يا جدع. بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولما رجع موسى إلى قومه غضبان أسفا. Waan jedhu Rabbiini: walammaa raja'a Muusaa, waytaa nabiyallaahi Muusan deebi'e khalwaa maqoo guyyaa yookaan halkan 40 Rabbiin baallama godhatee, eegasi kitaaba lawhii Tawraat kennaniif san qabatee waytaa deebi'e, ilaa qawmihi, gama orma isaa banii Israa'ilitti hogguu deebi'e, ghadbaana asifaa, ghadbaana haala dallansuu qabuun, asifan jechuun guuttamee jechuudha. Dallansuu guuttamee dubbachuu hin danda'u jechuudha. Eegaa Rabbiin dubbii itti himee mere ormi si boodan akkana ta'anii jiran itti waa quban qabdu jedhanii miti. Walammaa raja'a Muusaa, waytaa nabiyallaahi Muusan deebi'e, ilaa qawmihii, gama orma isaa deebi'e, ghadbaana dallansuu haala qabuun, asifan irraa hammaatee jechuun waan ormi teessan. Akka ormi teessan hammeenna guddaa tokkotu itti dhagahame jechuudha. Hammeenna haalaan irraa hammaatee jechuudha. Rabbi dhiisanii isaan mirgoo gabbaruu san, Haaruun dhaga'uu dadhabanii Muusaa Saamirii jala deemuu san haalan itti dhagayamte. Walammaa raja'a Muusaa, waytaa nabiyallaahi Muusan deebi'e, ilaa qawmihii, gama orma isaatti deebi'e, ghadbaana haala dallansuu qabuun, asifan gadda haala ta'een, gadda jechuun dubbiin hin gaddisiifti, gadda guddaa itti dhagahame jechuudha. Akki sadii anti fassare kun martuu na'am sirrii. Walammaa raja'a Muusaa ilaa qawmi, wayta nabiyallaahi Muusan deebi'e gama orma isaatti, ghadbaana haala dallansuu qabuun, asifan akkaan dallanee jechuudha. Hedduu dallanee guutamee hudhamee dubbachuu hin danda'u. Qaala, duuba ni jedhe: bi'sa maa khalaqtumuuni min ba'dii, waa ima hamtuudha, waa ima fokkattuudha wanni isini na boodan itti haftanii itti jirtan takkaa irra turtan, guyyaa 40n an isin biraa deeme na booda wanni isin itti haftanii dalaydan waa ima hamtuudha jedhe. Tanaa wanni isin guyyaa 40n an isin biraa deeme irra jirtan Rabbii tokkicha gabbaruu dhiiftanii jedhee isaanin lole. Bi'sa, bakka birootti bi'sa maa kaanuu ya'maluun, bi'saan adda barreeffamtee, fa bi'sa adda barreeffamtee, maa jechuun adda barreeffamte, asitti bi'sa maa waliin barreeffamte. A'ajiltum amra rabbikum, sa isin ni jarjarfattanii amrii Rabbii kiyyaa jarjarfattanii? Ma'naan kanaa an dafee isinitti haa deebi'uu barbaaddanii? Ani bari qaxaroo naa kennamtettu jira, qaxaroo san guuttadhu malee waan qabadhee Rabbi biraa isinittiin deebi'u hin qabu, kanaafi ture guyyaa 40n. Ammoo guyyaan 40n dhumnaanin lawhii. qabadhee isinittiin dhufe. Isin ammoo ni feetan akka an dafee isinitti deebi'u feetanii, an deebi'uu hanqannaan, nafsiyyaan isin fudhattee Muusaa Saamiriyyi waan inni isinii tolche mirgoo saniin takkaa mirgoo saniif shubbiftan. ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا أفطال عليكم العهد أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم فأخلفتم موعدي؟ Takka akkan fassare san. Takka wanni isin na boodan itti haftanii irra turtan kun waa fokkattee waa hammaattee isaaniin jedhe. Ambana wayta Rabbii tokkicha dhiiftanii mirgoo kana gabbartan, a'ajiltum amra rabbikum, ni jarjarfattanii qixaaxa Rabbiin keessan isinitti buusu feetanii, akka qixaanni dafee isinitti bu'u jarjarfachuu feetanii isaaniin jedhe. Wa alqal alwaaha, ni darbe lawhii deemmatuun 10, 10 nama humna qabu. Lawhii 10 jechuun maybe juz'ii 10 ta'uu mala. Ala ayyi haal, lawhii 10 ka Tawraat irraa barreeffame fudhatee dhufee ni jira, ni darbe. Wa immaa lawhiiwwan tun Tawraati miti. Rabbittu sababaa inni gaggabeef jecha, akka inni ittiin booharuuf jecha, badhaasa lawhiiwwan ziqayaa, lawhiiwwan dheemmandii, lawhiiwwan lu'lu'arraa taate, ta waan irra qaalirraa taate 10 kenneef. Ta ammoo kalaamni Rabbal A'laa itti barruu qabu. Akka waan san booda Tawraat eegasii kennameeti fakkaati, fakkaatti. Wa immaa Tawraatumattu lawhiwwan 10, kurnyan ziqayaa yookan lu'lu'arraa barreeffame tolfamte kana. Kanarraa tolfamte kanarratti barreeffamee jira, isima san kenname. Tawraatimattu lawhiwwan kanarratti barreeffame. Allahu a'lam. Akkuma gaa darsii keenna dhihoo keessatti dabarsine. Wa katabnaa lahu fil alwaahi min kulli shay'in maw'izatan wa tafsiilaa. Wa akhadha bira'si akhiihi, akka waan isiin kudhanii darbee jaha cabxee afur hafteeti, takka afur cabxee akka waan jaha hafteeti. Allahu a'lam. Amma lawhiiwwan in darbe. Maal maaliif darbe? Alaa wanni dhagaye, waytaa ijaan arge irra itti dhagahamte. Duraan ittuma himan barsi booda namni akkas taate jechuudha. Waytaa ijaan arge haalan dubbiin buttee Rabbiif jecha dallanee loohiwan darbee achi deeme. Haya. وأخذ برأس أخيه، mataa obboleessaa qabee ifitti, yajurruhu ilayhi, ifitti as harkise. Suuraa Xahaa keessatti mataa fi areeda qabee ifitti as harkisee jedhe. Rifeensa guddaa waan qabuuf jecha harkisee humna qabaa shorrorsee if jala buuse. Wayta inni loleenii dhawuu barbaade, qaala ni jedhe Nabiyallaahi Haaruniin obboleessa isaa sun, Ibna ummi, yaa ilma haadha tiyyaa jedhe. Akkana jechuun abbaan tokkoo miti, haadhattu tokko jechuu miti. Yaa tiruu tiyya, yaa garaa kiyya akka jechuuti garaa laaffifatuuf jecha jedhe. Malee Haarunii fi Muusan haadha fi abbattillee tokko. Innal qawma bari ormi banii Israa'il kun an haga danda'u itti waa hime akka waan inni loleenii an maalifi si dhiisee si biraa deeme ati maaluma taate ka ummanni osoo ati jirtu akkanatti waan biroo tahu Tanatti wal quba qabna? Moo atuu haala an itti si dhiise san ni khilaafte? Moo atuu matamaanuu waanuma sanuu keessaa baatee jirta? Moo jedheen? Jedhee inni lollaan, Yaa ilma aayyoo tiyyaa, yaa ilma haadha tiyyaa, yaa tiruu tiyya, yaa garaa kiyya, Ani bari haga dandahu ittuma dubbadhe, numa gorse, numa dhoowwe, garuu innal qawma ormi banii Israa'iil kuni ka ati keessan na dhiifte istad'afuunii na laaffisanii narra jabaatanii narra jabaatanii na moohatanii. Wakaaduu yaqtuluunanii inumaa waytaa an itti ka'ee an dhoowwe wakaaduu ni dhihaatan yaqtuluunanii na ajjeesutti dhihaatan tiyyumaafuu jalaa baqadhe lubbuma tiyya baasufuu. An haga danda'u godhe homaa irraa hin hambifanne tiyyattuu du'eetuu dhabee bar. Kanaafuu falaa tushmit biyal a'daa'a aduwwii natti hin gammachiisin laali obboleeyyan lamaan akka itti wal lolan nuun jedhanii Haaruni kan wajjin shubbisin tumamutti jira naan je'anii natti gammadanii ati nu wajji shubbisuun dhabuu maal si fayyadde jedhanii natti gammaduttu mala aduwwii natti hin gammachiisin. Walaa taj'alnii ma'al qawmi zaalimiin ammas orma zaalimaa kanaa wajji nan lakkaawin. Ani akka isaan tahan in taane, ani yaada isaanillee in qabuu bar. Jedheen. Hayaa jennaan inni maqaa haadhaa itti dhoofnan garaa laafefii gad dhiise. Dhugaa irraa agarraan eega dibicha yookaan mirgoo san caccabsee dikee Muusaa Saamiriyyiin lolee ummataan lolee kara deebise booda Rabbii isaa kadhachuutti seene. Waan jedhe Nabiyallaahi Muusan ni jedhe, Rabbi ighfirlii, yaa Rabbii kiyya naaf araarami, naafi wali akhii, obboleessa kiyya Haarunii kanas yaa Rabbi nuuf araarami. وأدخلنا في رحمتك يا ربي رحمتك كيس ننكي وأنت أرحم الراحمين يا ربي أتي إر رحمتك أباتا ور رحمتان همموتي أتي إر رحمتنا ما قدو. Rahmata keetiin nu dhaqqabi jedhe. Inna alladhiina ittakhadhu al-ijla, isaanowwan mirgoo Rabbi godhatanii gabbaran jedhe Rabbiin. Inna alladhiina ittakhadhu al-ijla, isaanowwan mirgoo Rabbi godhatanii gabbaran, sayanaaluhum ghadabun min rabbihim wa dhillah. Sayanaaluhum, isaan tuquufi jira, isaanirra gahuuf jira, isaan mudatuuf jira, takkaa isaanitti argamuufi jira. Ghadabun min rabbihim, dallansuun Rabbii isaanirraa tahe. Okay. Inna alladhiina ittakhadhu al-ijla, isaanowwan mirgoo Rabbi godhatan, sayanaaluhum, isaanitti bu'uufi jira, ghadabun min Rabbihim, dallansuun Rabbii isaanirraa tahe itti bu'uufuu jira, wa dhillatun fil hayaati ddunyaa, Xiqqeennattu isaanif jira jiruu addunyaa tana keessatti haga jiran xiqqeennan jiraatan isaan sun warra bid'aati. Wakadhaalika akkuma sanitti najzii galata galchina almuftariina warra kijiba if biraa uumee waa gabbaru, warra shirkii, warra bid'aa, warra mawlidaa, maybe tahuun mala. Warri mawlidalleeni warra bid'aa, warra shirkii, warra khuraafaataa hunda nuti akkasumatti galata galchinaaf. Innaa kadhaalika naf'alu bilmujrimiin. Dallansuun Rabbii irraa isaanitti bu'uuf jira Rabbiin jedhu kuni tawbaa isaanii irraa qeebaluu dide haga isaan wal ajjeesan takkatti wal fixanii isaanirraa namni mirgoo hin gabbarin warra mirgoo gabbare hidhee isaan ajjeesee dhabamsiise. Suuraa Al-Baqaraa keessatti itti dhufuufuu jirra. Xiqqeenni addunyaa tana gubbattis itti mul'ate waan shirkii yookaan bid'aa dalaganiif jecha xiqqaatoo tahanii hihhidhamanii warra tawhidaatiif warra ikhlaasaa ka nabi Muusan hoogganamu ka nabi Haaruun itti aanu saniin liklikkii isaanii argatan. Waan isaan gabbaranillee mirgoo san harkaa caccabsanii balleessan. Waan jedhu Rabbiini sanumaan wajjiinuu hulaan tawbaa banaa qabdi. Waladiina camiluu sayyi'aat, isaanowwan waan hamtuu takka dalagan tama feeteyyuu haa taatu, thumma taabuu min ba'dihaa, eega sanii deebi'anii irraa tawbatanii, wa aamanuu amanan, Inna rabbaka, Rabbiin kee bari yaa Muhammad, min ba'dihaa san boodan, eega isaan toobatanii qalbiin amananii tolanii, laghafuurun, araaramaa, rahiimun, abbaa rahmataa, araaramaa dilii isaaniiti, rahmata godhaa fuulduraati, fuuldurattillee rahmata ni godhaaf. Abdullah bin Mas'uud radiyallahu anhu waan gaafatan, nama tokko intala takkatti zinaa godhee deebi'ee intala san yoo fuudhe akkam jetta jedhaniiti gaafatan. Gaafannaan aayata kana hogguu 7 irra deddeebi'ee qara'e. Hoggu 10, hoggu 7rraa haga wayta 10nii irra deebi'ee qara'e. والذين عملوا السيئات ثم تابوا من بعدها وآمنوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم. والذين عملوا السيئات ثم تابوا من بعدها وآمنوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم. Hoggu 10 qara'e. Fuudhallee hin jenneen, hin fuudhinallee hin jenneen. Hogguu 7 takkaa hogguu 10 irra deddeebi'ee qara'eetuma cal'ise. Amma duuba intala zinaa itti godhanii fuudhurra warra mirgoo Rabbi jedhee gabbare tawbaa isaanii nuu himutti jira. Santuu irra guddoo. Sanuu Rabbiin ni araarameefi inniin zinaa itti godhe yoo tawbatee tawbatte hattaa ilmilleen garaa jiraate nikaahuma halaalatiin xahaarsanii warroominni isaanii san booda sirrii taha shari'aa islaamatti tawban waa hunda xahaarsiti. Maal taate? Walammaa sakata an Muusa al-ghadabu, wayta nabi Muusaa aarri itti gadi cabe je'e Rabbiin. Walammaa sakata, waytaa buufate Muusan al-ghadabu aara, waytaa nabi Muusan aara buufate, aara balleeffate. Takkaa waytaa nabi Muusan, nabi Muusaa aarri itti gadi cabe. Amma if yaadatee tasgabbii argate. Akhadha al-alwaaha, lawhii duraan darbe san fudhate. Aya. Amma duuba akhadha al-alwaaha, lawhii ni fudhate jedhe. Cabxellee hin jenne. Hin cabnellee hin jenne. Lawhii duraan darbe san dhaqee fudhatee jedhe. Lawhiwwan tuni haga zamana mootummawwan Islaamaa ka duritti mana seenaa keessa jiraachaa turte. Ziqaya Yaaquutirraahi. Ammoo Rabbiin cabxellee hin jenne, hin cabnellee hin jenne. Darbuu reef nuu hime. Kennamuu darsii amma duraa keessan nuu hime. Lawhii kennineefii jedhe. Ta waa hundi keessa barruu qabdu. Waytaa amba bira dhufe ni darbee jedhe. Amma ammoo waytaa aarri itti cabe, aarra buufate, ni fudhatee jedhe. Lawhii sanuma qofa faarsutti seene. Wa fii nuskhatihaa, barruu isii keessa hudan qajeelluma jira. Akkaataa isiin itti barreeffamte, wanni isiin ammattee deemtuun nuskhaa jechuun barruu jechuudha. Kitaabni tokko taraa takka oomishamee taraa lamatu oomishame nuskha nuskhaa addaan jedhama, barruu adda addaati jechuudha. Hudan qajeelfama keessa jira. Qajeelfama jechuun seera jechuudha. Seera ittiin bulantu keessa jira. Wa rahmatan, rahmata Rabbiittu keessa jira. Lilladiina hum lirabbihim yarhabuun, warra Rabbii isaanii sodaatuuf. Rabbi isaanii sodaatuuf. Wanni gariin lawxii wanni inni darbeefi waa'ee ummata Muhammad sani Darajaa isaan qaban agarraan Yaa Rabbi isaanirraa na godhi takkaa isaan san naa kenni jedhee lawhii waytaa qara'e lawhii tana keessatti waan fadlii ummata Muhammad arge. Waa hedduu fadlii ummata Muhammad arge. Isaan kun maali jennaan ummata Ahmadii jedheen. Hayaa anaa hoo kenni jennaan siif kennee waan an sii kenne fudhadhu. Amma hogguu kana aaree lawhii darbee jedhan. Allahu a'lam. Ammoo zaahirri Qur'aanaa waan nuu himu wayta gama ormaa deebi'ee waan isaan itti jiran san arge aaree waan harkaa qabu darbee Muusaa Saamiriyyii fi sangaa sanitti fiige jechuu ta'a. واختار موسى قومه 70 رجلا واختار نفلته موسى نبي الله موسى أرم إسار 70 رجلا نما 70 إر هيو إر بيكا فلتي لميقاتنا baallama keenna qaxaroo teennaf jecha nu walitti fiduuf jecha maanguddoo nama 70 qabatee fidate. Aya. Amma wal ajjeesaadhaa jedheen warra mirgoo gabbare sani wal fixan eegasii Rabbi irraa dhaabe akka Rabbiin tawbaa nurraa qeebalee nurraa jaalate maalif beeynaa jedhan jennaaniin yaa Rabbi akkana jedhanii akkamii jennaan maanguddoo nama 70 isaan keessaa fidiiti Xuuri Siinattiin koottu jedhen Rabbiin. Akkasitti nama 70 isaan keessaa filee irra hayyuu hayyuu filee gaara Xuuri Siinaa biraan dhaquuf jecha deemen. Takka san. Ta lammata Allahu a'lam. Nabiyallaahi Muusaa fi Haaruunii fi Shibrii fi Shubayri nama jedhamu tokko. Isaanii nama afurii gama gaaraa deeman. Nabi Muusaa, Haaruun, Shibrii fi Shubayri. Isaan afran kun gama gaaraa deeman. Nabi Haaruun siree isaa gubbaa ciise. Rabbiin achumatti ajjeesee ruuhii keessaa fuudhe. Amma Nabiyallaahi Muusan ni deebi'e. Waytaa deebi'e Banii Israa'iil waan je'aniin Haaruun hoo meetuu je'aniin. Rabbittu ajjeese gaahii jedhe. Lakki sittu ajjeesee jedhaniin. Inni kun haalan amalli isaa gaariidha. Nama laafaa namaati. Nama nama hin quuqne. Haala gaari wajji jireenya inni wajji jiraatu kana hassaddee nu jidduu dhabamsiifte. Hin qeeballoo jedhanii sitti ajjeese. Aya yoo dubbiin sun dhugaa baafachuu feetan nama feetan if keessaa ergaa, if keessaa filaa, dhayneeti bakka inni itti du'e san dhaynee gaafannaa jeen. Amma nama 70 if keessaa filan. Filanii deemaniin, deemen. Waytaa bakka Haaruun jiru kanaan dhaqe. Isaanilleen ni jiranii. Eenu si jjeesee je'een. Namni tokko nan ajjeefne, Rabbumattu na ajjeesee jedhe. Yaa Muusaa! Guyyaa ardhaa kana booda wama takkallee sin khilaafnuu je'aniin. Amma duuba haganumatti dachiin sochooteenii hiddi onnee citee isaan torbaatamanuu du'an. Waytaa gamaa gamana laalu nama tokko isaan keessaa ka dubbatu dhabe du'oo malee. Asirratti Yaa Rabbi orma kana fixxee akkamitti gandatti galaa? jedhe. Sababni itti maanguddoo torbaataman kana itti file warri gariin sababaa Haaruun kana godhan. Warri gariin sababaa isaan wal ajjeesuu heddummaannan haya Rabbi amma nurraa jaalatee jennaan ee Rabbi isinirraa qeebale tawbaa teessan akka Rabbi nurraa qeebale haya akkami beeyna jennaan Rabbiin maanguddoo nama 70 isaan keessaa fili fidii jedheen. Amma duuba zaahirri aayata Qur'aanaa waan nuu kennu torbaataman kana fili fide waytaa achi fide Nabi Muusan Rabbiin wajjiin haasawa sagalee dhagahuu qabnaa jedhan ni cal'ise. Waytaa inni akkas jedhe jedhee itti himu arguu qabnaa Rabbii kee kana arguu qabna lan nu'mina laka sitti waan amannu hattaa nara Allaaha jahra haga Rabbi zaahira as bahee agarrutti sitti hin amannuu jedhaniin hogguma san jecha jecha saniif jecha dachiin sochooteenii bakka sanitti dhumoo tahan. Zaahirri aayata Qur'aanaa akkas jedha. Bakka adda addatti dubbata malee. Wakhtaara Muusaa qawmahu ni file Nabiyallaahi Muusan orma isaa keessaa sabciina rajulaa nama 70 keessaa file dhiira 70 file limiiqaatinaa baallama keenna nuf fiduuf jecha. Falammaa akhadhathum arrajfatu wayta duuti isaan qabdee dachiin sochooteenii dhumani qaala ni jedhe nabi Muusan Rabbii kiyyawo Law shi'ta odoo duraan feetee ahlaktahum isaan kana numa ajjeefta numa fixxa min qablu ammaan duratti osoo bakka tana hin dhufiniin duratti ajjeesuu numa dandeetta osoo duraan feetellee. Isaan qofa qofallee miti, wa iyyaaya, anallee ajjeesuu isaan wajjiin numa dandeetta. Ammoo amma bakka tanatti ajjeefte, atuhlikunaa bimaa fa'ala as-sufaa'u minnaa. Yaa Rabbi waan gowwoonni nurraa tahe dalageeni nu ajjeeftaa? Je'e Rabbiin. In hiya. Waa in taane, jechi badaan afaan isaanitii bahe sun, takkaa gochi badaan isaan dalagan suni waa in taane, illaa fitnatuka mokkoraa tee malee. Sumattu afaan kaayee mokkoreen. Tudillu bihaa man tashaa'u abbaa feetellee ittiin jallifta. Wa tahdii man tashaa'u. Abbaa feetellee ittiin qajeelchita. Mashii'aa teetiin jechuu. Ma'naan kanaa yaa Rabbi osoo feete amma dura ajjeesuu dandeetta. Amma gaa jecha isaan je'aniin ajjeeftee an qofti asitti hafee. Yaa Rabbi mee akkam jedhee gandatti deebi'a? Ummanni maal naan jedha? Akkamitti narraa amanan? Akkamin na dhugo'oomsan? Jedhe. Yaa Rabbi akka itti gandatti galu hin qabu jedhee Rabbii isaatti warwaatee, Yaa Rabbi naa kaasi warra kana waliin gandatti na deebisi jedhee kadhate. Anta waliyyunaa. Nabi Muusan takkaa waan kadhate hin dhabne. Nama 70 bakka takka du'ee kadhatee Rabbi kaaseef laal. Waa takka qofa dhabe yeroo hunda isinii hima. Yaa Rabbi if na garsiisi jeen. A'aa jedheen Rabbiin sana. Anta waliyyunaa. Yaa Rabbi ati amri moohaa keenna. Amrii keenna sittu harkaa qaba. Faghfir lanaa yaa Rabbi nuuf araaramiitii. Warhamnaa rahmatallee nuu godhi. Wa anta khayrul ghaafiriin ati irra caalaa nama namaa araaramuuti. Akkas jennaaniin Rabbiin isaan hunda ni kaasef. Akkuma suuraa Al-Baqaraa keessatti jedhu. Thumma ba'athnaakum min ba'di mawtikum. Eega sanii eega duutanii isin hin kaafneehii jedha qabrii keessaa. Du'a keessaa isin hin kaafne jedhee banii Israa'ilitti ni'maa lakkaawata Rabbiin. Ammas kadhaa itti fufee waan jedhu. Waktub lanaa fi haadhihi dunyaa hasana. Yaa Rabbi jiruu addunyaa tana keessatti yaa Rabbi gaarii nuu barreessi. Wa fil aakhirati aakhirattillee yaa Rabbi waan gaarii nuu barreessi. Addunyatti jiruu iimaanaa, jiruu ibaadaa, jiruu bareedduu qabeennaa nagahaa fayyaa nuuf godhi, nuuf barreessi. Tana argatuu. Aakhiratti ammoo warra fuulli ifu, warra harka mirgaatiin kitaaba kennamu, warra siraax cehu warra jannataa nu godhi je'anii kadhatan. Innaa hudnaa ilayka nu gama kee tawbannee, deebinee, qajeellee waan ati godhaa nuun jettetti qajeellee, tawbanne, deebinelle je'an. Haya. Kadhaa lammaffaati. Kadhaan duraa. Anta waliyyunaa faghfir lanaa warhamnaa wa anta khayrul ghaafiriinaa san. Tuni ammoo kadhaa lammataati. Ta duraa yaa Rabbi badii nurraa deebisii kadhatan. Hamtuu nuun didii. Ta lammataa yaa Rabbi nagayaa quufa nuu kenni. Qubsuma bareeda nuu kenni. Duniyaa aakhiratti jedhanii kadhatan. Akki waa kadhatan akkana. Kadhaa waa kadhattu dura tawbachuu araarama Rabbii kadhachuuttu dura. Anta waliyyunaa faghfir lanaa warhamnaa wa anta khayrul ghaafiriin jedhanii kadhatanii tawbatanii eega sanii waan itti aanu ka barbaadan kadhatan. Nuti gama kee tawbannee qajeelle deebine. Warri gariin Yahuuda. Jechuun nuti hudnaa isaan jedhan kanarraahi qee fudhamtee jedhan nuti amanne islaama siif taane in jenne innaa hudnaa ilayka jedhani kanaafi orma yahuudaati wanni jedhaniif tanaa jedhani Allahu a'lam isaan jennaan qaala Rabbiin ni jedhe adaabii usiibu bihi man ashaa hayaa adaaba kiyya abbama fedhetti buusa abbama fedhetti buusa ورحمتي رحمني كي أمو وسعت كل شيء وغند أبدي جرتي بري في بحري كيستي mukaa fi waan ruuhii qabuu fi mukaa dhakaa waan ruuhii qabu ruuhii hin qabne hunda rahmanni kiyya dhaqqabdee jirti. Fasa'aktubuhaa Nabiyallaahi Suleymaan mee moggaa baharaa na geessaa waa daaw'adhaa jedheeti qilleensa ajaje. Qilleensi fuudhee ka jinnoota fi insii waliin jirtu jinnoota fi insii waliin jirtu moggaa baharaa dhaqe. Amma duuba waa tafkiirutti seene. Waytaa waa tafkiirutti seenu odomaa inni taa'utti jiru mixii gugurdoon diimtuun takka dhufte. Waytaa dhufte midhaan wayii gamaa gamanatti afaanitti qabattee dhufte. Waytaa moggaa baharaa geettu raachi tokko dhufee afaan bane, keessuma seente. Inni taa'eetuma laalutti jira. Fagoo baharaa dhayxee turtee deebite. Waytaa deebitu raachi afaan banatee keessaa buute. Nabi Suleymaan ni gaafate, maali haalli kee jedheen. Jennaanin bari hayawaana wahiittu hundee baharaa sanitti ija dhabee humna fixatee achi jira, socho'ee waa barbaadachuu hin danda'u, rizqii isaa guyyarraa achitti geessufi Rabbiin wakkilinnaa narra kaaye, hujii san raawwadhee dhufee jetteen. Haya, ati dachiirra galta, inni hundee baharaa gala, akkamitti achi dhayxee deebi'uu dandeettee jennaan, akka ati amma agarte kana naa fi hayawaana san jidduu raacha kanattu jira, innilleen nutti wakkalamee jira. Yoo an qabadheen dhufu as dhufee afaan bana. Qaama isaa irraa bakka wayii keessa seena, summiin wayiin hin geettu, fuudhee achiin na gaha. Wayta achi gahe afaan banata, rizqii san afaan buusa. Akkasitti deebi'a. Yeroo sadeen inni nyaatu hunda akkasitti Rabbiin itti na wakkale jettee jedhan. Allahu a'lam. Duba warahmatii wasi'at kulla shay. Rahmanni kiyya waa hunda dhaqqabee jira. Fasa'aktubuhaa lilladhiina yattaquuna. Barreessufiif jira. Fasa'aktubuhaa ni barreessaf lilladhiina yattaquuna. Warra Rabbii isaanii sodaatu wayuutuuna zakaata. Warra zakaa kennatuuf. Walladhiina hum bi'aayaatinaa yu'minuun. Warra ammallee aayata keennatti amanuuf barreessa. Kataba rabbukum alaa nafsihi rahma. Rabbiin mataa ifirratti rahmata barreessee jira. الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذين إسانوا ويتبعون جل ديما الرسول النبي الأمية الرسول إرجاء النبي Nabiyyicha gama Rabbirraa waa itti himamee inni ummata himu, al-ummiyyi, ka wahillee hin barreessine, ka wahillee hin qaraane, hin dubbifne, ka akkanaa, ummiyyi jechuun ka akka garaa haadha isaatiin, haadha isaatii bu'een jiru, hin barreessu, hin dubbisu. وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون. الذين إسان ويتبعون جل ديما والرسم بانا بك Warra kam? Fasa'aktubuhaa san baana. Alladhiina yattaquuna wa yu'tuuna az-zakaata walladhiina hum bi'aayaatinaa yu'minuun. Alladhiina yattabi'uuna ar-rasuula an-nabiyya al-ummiyya. Warra jala deemu ergaa nabiyyicha al-ummiyyi ummiyyii ka ta'e alladhii yajiduunahu maktuuban cindahum ka isaan argan Maktuuban, barreeffamaa, cindahum isaan biratti, waayeen bifa isaa Tawraati fi Injiil keessatti himnee dubbattee jirti. Tawraat keessattillee waan nabi Muhammad, Injiil keessattillee waan nabi Muhammadii fi ummata isaa kitaabotii lamaan gugurdaa amma duraa kana keessattillee dubbannee jirra. Agartanii jirtan. Waan nabi Muhammad kitaaba keessan keessatti barraawaa haala taheen Tawraati fi Injiil keessatti bifti isaa ya'muruhum bilma'ruuf waan gaaritti nama ajajaa fa'a wayanhahum 'anil munkari hamturraa nama dhoowwaa fa'a wayuhillu lahumu xayyibaati waan gaarii isaaniif halaal godha waan aqlii hin miine waan sammuu waan hormaata hin miine waan qabeenna hin miine waan diin hin miine waan gurra hin miine. Cufi eenyu intal. ويحرم عليهم الخبائث Isaan irratti haraama godha waan fofokkattuu hahamtuu. Nabi waan jedhu haati khabaa'isaa waan fokkattuudha farshoodha jedhe. Farshoon balaa hedduu si yaachifti. Wayada'u anhum israhum. Isaanirraa lafa kaaya waan itti ulfaatee duraan jiru. Fakkeenyaaf dur yoo salaanni sitti geette bishaan malee tayammumni hin jiru. Ammas masjida malellee salaatuun hin jirtu. Nuti oorruu teenya keessatti, manatti, bakka feenetti salaanna. Yoo najisni huccuu tuqe, huccuu bakka san ni murani. Akka amma saree hoggu 7 dhiqan kanatti najisni huccuu ittiin salaatan san tuquu hin danda'u. Akka warri fiqhii gariin akkaan jabeessu san harka hagam irra jabeessuu turan. Wayada'u anhum israhum ba'aa isaanii irraa lafa kaaya. Wal aghlaala allatii kaanat alayhim hidhaa hagamii hagam ta duraan irra turte waan fakkeennafi boojuu nyaatuu isaanirratti duraan haraam ture. Waa dila tokkotu hidhamanii isaan irraa jirani. Loon nyaatan moo وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر waan qeensan waa al oolataa hunda irratti haraama goone. ومن البقر والغنم loon fi re'errallee irratti haraama goone. Shuxuumahuma moora yookaan cooma loonii yookaan kar'ee nyaatuu irratti haraama goone. Illaa maa hamalat zuhuurumaa cooma yookaan moora lafeen dugdaa jala bahe malee, lafee dugdaa jala bahe malee. Awil hawaayaa takkaa cinaacha lamaan jala bahe malee. Aw makhtalaxa bi'azmin cooma yookaan moora lafeen wal qabatee lafeen adda bahuu hin dandeenye malee. Waa hedduu wanni isaan nyaatuu irratti haraama godhan. Amma shari'aan teenna waan aghlaala allatii kaanat alayhim ba'aa isaanirra turte takkaa hidhaa waa hagamirraa isaan hidhamanii nyaachuu hin dandeenne san hundaa irraa lafa keetti shari'aan Nabi Muhammad jechu. Waa hedduu irraa lafa keettee shari'aan teenna shari'aa irra laaftuuti. Faladiina aamanuu bihi warri isa kanatti amananii Aya. Falladhiina aamanuu bihi. Isaanowwan isa kanatti amananii orma Yahuudarraa baana. Yahuuda fi Nasaararraa. Isaanowwan isa kanatti amananii Nabi Muhammaditti amananii wa'azzaruuhu isa jabeessanii bira dhaabbatanii kabajanii jechuudha. Wa'azzaruuhu jabeessanii kabajanii ulfeessanii wanasaruuhu isa tumsanii deeggaranii bira dhaabbatanii roorroo irraa dhoowwan. Wattaba'u nuura alladhii unzila ma'a ammas jala deeman nuura isa wajjiin buufame jechuun Qur'aana ifaa isatti buufame kana jala deeman. Ulaa'ika humul muflihuun isaanuma qofa warra Yahuuda fi Nasaararraa milkaawan. Ka Qur'aana kana hin amanin Yahuuda fi Nasaararraa abadan abadan hin milkaawuya yoo Muhammad jala hin deemin. Qul jedhi yaa Muhammad, yaa ayyuhan naas, yaa ilma namaa, innii rasuulullaahi ilaykum jamii'a. Ani isin hundayyuu, isin hundaa an ergaa Rabbiiti. Isin hundaafu an gama keessan ka ergame tokko. Ani ergaa Rabbiiti. Ka gama keessan ergame isin hundaafu. Ma'naan jinnii insii diimaa adii gurraacha namuma taanan hundatti ergamee jira. Alladhii lahu mulku samaawaati wal ardi Rabbii mootummaan samii torbaniiti fi dachilleen ta isaa taate. Laa ilaaha illaa hu isa malee Rabbiin biraa hin jiru. Yuhyii wa yumiitu ni jiraachisallee haga jiruu namni jiraachu. Wa yumiitu ka ajjeesulleen isa. Takka ka jiraachisu iimaan namaa kennu, Qur'aan namaa kennu. Ka ajjeesu iimaana dhoowwatuun akkasuma ni'maa Qur'aanaa kana dhoowwatuudhaan. Ammoo zaahiratti isa ka jiraachisu jiruu namni jiraatu, ka ajjeesulleen isa wama fedheyyuu. Falladiina aamanuu billaahi wa rasuulih Fa'aaminuu billaahi wa rasuulih amanaa Rabbii fi ergaa isaatti amanaa. Annabiyyi nabiyyicha Nabi Muhammadii ummiyyi. Akka garaa haadha isaatiin bu'ee hin jiru, ka wahillee hin barreessine, ka wahillee hin dubbifne. Alladhii yu'minu billaah, nabiyyichi sun ka Rabbii isaatti amanee Rabbi tokkochoomsu, wa kalimaatihi, Qur'aana isaatti amanee Qur'aana dhugo'oomsu, wattabi'uuhu, isa jala deemaa takaattalaa nabi Muhammad. La'allakum tahtaduun, akka qajeeltaniif. Tuni ragaa nabi Muhammad ummata hundatti ergamuuti. Qulillaahu shahiidun baynii wa baynakum wa uuhiya ilayya haadha alqur'aanu li'unzirakum bihi wa man balagh. Akkuma Rabbiinu jedhe. Qur'aanni kun yaa orma Quraysha Makkaa kana isinii fi nama adduniyaa tana gubbaa jiru bakka aduun dhaqqabde, bakka halkan dhaqqabee guyyaan dhaqqabe hundaa itti geessuu wahyiin natti godhamee jira jedhe Suuraa An'aam keessatti. Ammas waman yakfur bihi minal ahzaabi fannaaru maw'iduh. Namni ummata adda addaa irraa Nabi Muhammadi kafaree takkaa Qur'aana kanatti kafare ibidda jahannamtu baallama qubsuma isaati. Suuraa Aala Imraan keessatti waan jedhu Rabbiin waqul jedhi yaa Muhammad lilladiina uutul kitaaba wal ummiyyiina jedhi warra kitaaba kennamee harkaa qabu kanalleen jedhi Ummiyootalleen jedhi, warra Arabaa ka homaa hin beeyne kanalleen jedhi, A aslamtum, islaamtanii hoo? jedhiin, fa in aslamuu, yoo islaaman, faqad ihtadaw, dhugaa qajeelan, wa in tawallaw, yoo didanii gara galan, fa innamaa alayka albalaagh, ati wanni sirra jiru ittuma geessu, wallaahu basiirun bilcibaad, Rabbiin haala gabrootaa argaadha bar. Ergamaan Rabbii waan jedhu, walladii nafsii biyadihi, Rabbii lubbuun tiyya harka isaa jirtutti kakadhe, laa yasma'u bii ahadun min haadhihi al-umma, ummata eega an ergamee kanarraa haga guyyaa qiyaamaatti namni tokko da'waa an himu kana takkaa Muhammad ergame jechuu hin dhagahu, yahuudaa tahee nasaaraa tahee, thumma yamuutu, eegasii du'u, walaa yu'minu billadhii ursiltu bihi, waan an ergameen kanatti kan amanin, illaa kaana min ashaabin naari, warra ibidda jahannamirraa tahu malee iman dhoolleya. La'allakum tahtadun, isa jala deema akka karaa haqaa qajeelaa islaamummatti karaa boris ittiin milkooftanis milkooftanitti qajeeltaniif. Wa min qawmi Muusaa, qawmii nabiyallaahi Muusarraa ni jira. Yaa Rabbiin ummatun ummata tokkottu jira, yahduuna bilhaqqi, haqatti ka qajeelanii haqa qabatan, wabihi ya'diluun, ammas haqa sanitti ka dalagan tu jira. Ani kan fakkaattu hedduu. Laysuu sawaa'a min ahlil kitaabi ummatun qaa'imatun yatluuna aayaatillaahi aanaa'a allayli wahum yasjuduun. يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين وما يفعلوا من خير فلن يكفروه والله عليم بالمتقين. Hujirraa waan dalagan iman waan goofna. Kana sun suuraa Al Imran. Sida Qur'aan hedduu nu kana asnafe. وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم Inna Allaha sarii'ul hisaab. Hedduu gaa ayanni Baqaraa keessaa baha. Suuraa Asraa keessa ni jirti. Suuraa Asraa keessa ni jirti. Suuraa Qasas keessa ni jirti. Wanni dubbii tana fakkaata. Suuraa Al-Baqaraa keessa ni jirti. Alladhiina aataynaahumul kitaaba yatluunahu. Haqqa tilaawatihi. Warra duraan ammaan dura kitaaba kennineef irraa ni jira, warra Qur'aana isaanii Tawraat san dhugumatti akkuma Rabbi buusetti qara'uuttu jira jedha. Edaa waa'ee kitaaba madhaba Rabbii walirra fiduu, adyaan waan jedhamu, amantii walirra fiduutu hin qaraane jechuu isan. Edaa isin kana isin hafte. Ahkaama shari'aa Islaamallee hin qaraane. Way ahkaama wanni jedhamu Al-Baqarama keessa jirti. Wanni shari'aa Islaamaa haguma xiqqaa tokko waa'ee hijaaba suuraa Nuur keessa jiru fa'ame. Okay. Namni suuraa Al-Baqaraa, suuraa Al-Imraan fi suuraa Maa'idaa hin qara'in qara'eyyuu jechuu hin danda'u Qur'aana. Edaanuu hin qaraane jechuudha. Namni tafsiira suuraa sadeen kanaa qajeelee dhugee hin beekin homaatuu qara'ee jechuu hin danda'u. Maal isinii jedhe amma? Suuraa Al-Baqaraa Suuraa Al-Imraan, Suuratul Maa'idaa. Ustaaza maayikiin keessan cufaadha bar yoo dubbachuu jiraattan. Afwan, nama na bilbile. Okay. Namni suuraa Al-Baqaraa, suuraa Al-Imraan, suuratul Maa'idaa, suuraa sadeen kana hin qara'in tafsiira qara'ee jedheetu himachuuyyuu hin danda'a jedheen mala. Numa danda'a. Afaan guutuu hin danda'u jennaan malee. Inni axeena bichaan yoo keessaa hafte hin danda'u. Haya, wamin qawmi Muusaa. Qawmii Nabiyallaahi Muusaa irraa ni jira. Ummatun ummata tokkottu jira. Yahduuna bilhaqqi. Ka haqatti qajeelantu jira. Haqa qabatanii, haqatti qajeelanii haquma qabatantu jira. Ammas wabihi ya'diluun. Wabihi haqa sanitti ya'diluuna dalagan. Akkuma Qur'aanni jedhe, akkuma kitaabni jedhe san akkasuma itti dalagan. Akkuma Rabbiinuu jedhe. وقلنا من بعده لبني إسرائيل اسكنوا الأرض فإذا جاء وعد الآخرة جئنا بكم لفيفا. وعد الآخرة ربين بانوسون dhufa Nabiyallaahi Ciisatii jedhan, Allahu a'lam. فإذا جاء وعد الآخرة جئنا بكم لفيفا. Munaan eessaa dhufte har'a na dubbifti? Haya. Duuba waan nu dhageenne Banii Israa'il tuni waytaa anbiyaa ajjeesanii ulamaa'ii gugurdoo isaan keessa jiran ajjeesanii kafaran isaanii gosa 12ti, balbala 12 Bani Israa'iliin tun. Amma duuba nabiyyoota fi ulamaa'ii keessa jiru ni fiffixan, amantirrallee gara galan. Amma isaan gosa 12 gugurdoodha. Gosti takka waan isaan dalagan kana jibbitee balaaleffattee wal waakkatan jechuu hin waakkatte gosoota hundaa. Warri kuunilleen itti ka'e. Itti kaanaan Rabbi kadhatan, Yaa Rabbi nuu fi ummata kana addaan nu baasii jedhaniiti bakka bakka nu qubsiisii jedhanii kadhatan. Kadhannaan Rabbiin dachima keessatti karaa wahii baneefii sulula akka amma gartee warri Ghazaa ka Asraa'iliin lolu kun akka amma warri ISIS ka Tanziimu Dawlaa faati goda dachii keessa qotatanii eessaa eessa fa'a dhaqan san garte akka amma tareen dachii jala deemu san waan akkanaa kana Rabbiin dachii keessa sulula baneefi keessa yaa'anii Chaayinaan ol bahan. Ol bahanii Islaama tahanii achitti argaman. Ma'anaa Chaayinaa jechuun lafa gamasiitti jechuudha. Lafa amma gartee naannoo kanarra lafa gamasiitiin bahanii Islaama tahanii achitti ifirraa ibaadaa isaanii godhatanii qiblaan isaaniitiif wanni isaanii hundinuu teennaa jedhan jechuudha. Allahu a'lam, Rabbittu beeka. Goda san keessa haga achi ga'anitti amata tokkoo fi cinaa deemanii jedhan. Amata tokkoo fi cinaa dachii jala osoo deeman achi ga'anii jedhanii Allahu a'lam. Warri gariin Rabbiin laga wahii fidee lagaan adda mure, laga lagatti addaan gamaa gamas addaan qubatanii ifirraa jiruu haarawa oofatanii jedhanii Allahu a'lam. Garuu gareen takka jibbitee warra kanarraa irraa baate. Garee irraa baate sanii Rabbiin faarsutti jira. Wa min qawmi Muusaa ummatun yahduuna bil haqqi wa bihi ya'diluun. Saniif waan san kullii jenna. Inni ofumaan dhaaba. Dubbadha nam tokko. Itti fufamoon dhaaba jedhan waan dubbanne. La ustaz, ustaz, ustaz. Eh? Nuuga ustaz. Abu Muraad maal jette? Ati itti fufaa itti. Ustaaz yoo dhaabdellee bareeda yoo itti fuftellee akkuma das jedhe. Ani itti fufuu edaa sa'aatii maaf jedhe malee ani itti fufa daqiiqaa meeqa qabna? 20 qabnaa mi? Ustaaz silaa dhaabnis bareeda wallahi. Oh haye. Ati beektaa garri wannoo siin tolu gara hirriibaa kana gorte yeroo hundaa. Haye rakkina hin qabu haye. Hayat akkam jette? Khalaas ustaaz muganii jiran fakkaatan dhaabi. Nuuf Haya. وقطعناهم اثنتي عشرة أسباطا أمما. وقطعنا نممريا ربين بني إسرائيل كنا Addaan mummurree balbala ithnatay ashrata asbaaxan ni goone 12 asbaaxan balbala yookan gosa umaman ummata namuu if dandahee hore goone ilmaan nabi ya'quub 12n ilmaan nabi ya'quub yuusuf binyaamiin laawii yahuudaa sham'uun Aya. Of akkasitti. Roobel bakka 12n kanatti addaan bahan hortee ilmaan Nabi Ya'quubitti. وقطعناهم اثنتي عشرة أسباطا أمما وقطعناهم إسان ممره اثنتي عشرة أسباطا أمما 12 asbaaxan balbala, balbala Banii Israa'iilummaa keessatti Balbala 12 goone umaman martuu adda addaan ummata if dandahu tahan horanii jechu. Akka amma Arsiin Sikkoo Mandoo, akka amma Harargeen Afran Qal'ooti fi karaa Ituu kana. Wa awhaynaa ilaa Muusaa Nabiyallaahi Muusatti wahyii goone. Idha istasqaahu qawmuhu wayta ormi isaa obaa irra barbaadan dheebonne, aduun nu jabaatte, laagan nu gogde, yeroo amata 40 Tiih keessa jiran san yeroo jalqabaa amata 40n san jalqaba wayta dachii Tiih seenanii Bayt Al-Maqdis bilisoomsuuf deeman ka Nabiyallaahi Muusan wajjiin jiru, ka Nabi Haaruun wajji jiru, ka Yuushac binu Nuun khaadimni Nabi Muusaa wajji jiru. Ka Shibrii fi Shubayrilleen wajji jiran, dhiira gugurdoon wajji jira. Wa awhaynaa ilaa Muusaa, wahyii goone gama Nabiyallaahi Muusaa, idh istasqaahu qawmuhu, wayta ormi isaa obaa irra barbaadan dheebonne maal haa dhuynu jedhan. Faqulna idrib bi'asaaka alhajar jechuu asitti ni hambise. Suuraa Al-Baqaraa keessatti وإذ استسقى موسى وإذ استسقى موسى قومه وإذ استسقى فقلنا اضرب بعصاك الحجر. وإذ استسقى موسى لقومه، كان إيه؟ وإذ استسقى موسى لقومه، mee dubbadhu waytaa Nabi Allahi Muusan rooba nurra barbaade obaa orma isaatiif. فقلنا اضرب بعصاك الحجر waan jenneen, ulema teetiin dhawi jenneen dhakaa. Asitti ni jenneen jechuu hambise. Nabiyallaahi Muusaa wahyii itti goone. Idh istasqaahu qawmuhu wayta ormi isaa obaa irra barbaadan. An idrib bi'asaaka alhajar, dhawi ulema tee saniin dhakaa dhawi jenneen. Dhakaan kuni Waan akka mataa loonii tokkoo jedhan. Sangaa gubbatti fe'ee deemaanii jedhan. Wayta bakka wahii qubate yoo isaan bishaan barbaadan irra fiigee bakka 12 dhawa jedhan. Warri gariin dhakaan kun dhakaa gaara Xuuri Siinarraa fudhatee deemmateeni dhakaa kana warri gariin gaara gaala gubbaa kaayee deemaanii jedhan. Warri gariin ammoo dhakaan kuni dhakaa akka mataa namaati jedhan. Warri gariin dhakaan kun dhakaa dheerinni isaa dhundhuma 10ti, dhaabbata Nabi Muusaati. Damee 2 qaba. Dhakaan kun damee 2 qaba, halkan dukkana keessatti ni ifaafii jedhan. Dhakaan kun jannatarraa dhufeefii jedhan, akka hajarul aswaduu jannatarraa dhufetti. Wayta deemuu ni fedhu harretti fe'ee deemaanii jedhan. Warri gariin ammoo dhakaan kun gaafa Nabi Aadam jannatarraa bu'u dhakaan kun wajji bu'e, dhakaan kun eegasii in dhoyfame, nabiyyoota hunda keessaa Nabi Shu'aybi qofaaf mul'ifame. Nabi Shu'aybittu dhakaa kana if bira tursiisee uffata wahii irra buusee manuma isaa keessaa qaba. Gaafa kaan Nabi Muusan bira turee re'ee tiksee fi dubra san gaafa inni fuudhu ulee fi dhakaa kana kenneefii jedhan. Samarra ta irra na biratti fakkaattu. Dhakaan kun dhakaa gaafattoo Nabi Muusan huccuu baafatee, uffata baafatee, uffata irra kaayatee laga garuma tokkoon dhiqatuuf jecha gadi bu'e. Banii Israa'iil isaa achiin dhiqachutti jiran. Nabi Muusan wanni inni nu wajjiin dhiqachuu didee kophaa dhiqatuufi cidhaan gugurdataa aybii kana dhokfataa jedhan. Nabiyyii Rabbii kijiba irra kaayanii inni ammoo nama akkaan waa zigaal qaanfii guddatu qullaa isaan bira dhaabbatee dhiqatuu hin fedhu. Isaan wal biratti uffata lafa kaayatanii dhiqatan. Amma wayta Nabi Muusan dhiqatee uffachuuf bahu dhakaan dura fiige, uleen isaa lafumatti hafte. Dhakaan miila baasee fiige, jaluma fiigee dhakaa kana ulee itti naqe. Osoo ofu orma qaama dhiqatutti jirurra fide moggaa lagaa jiran ni laalanii qulqulluu tahuu argan. Fabarra'ahu Allaahu mimmaa qaaluu waan isaan jedhanirraa Rabbiin ni qulqulleessee jedhe. Aybii akka hin qabne argan. Nabi waan jedhe, wallaahi dhakaan sun dirmammuu godhatee jedhe. Akka namni yoo tuman dirmammaa'utti. Amma dhakaa kana Jibriili dhakaan kun dhakaa dandeettii wahii keessa kaayamte siifillee mu'jizaa wahii qaba dhakaa kana hin dhiisinii dhakaa kana fudhadhuutii deeminii je'eenii je'an. Haya kun marti waan himame. Ammoo kana mararra irra sirriin dhakama dhawi jenneen. Nabi Muusan osoo karaa deemutti jiru yoo isaan dheebonne jedhan dhakama wahii baxxee wahii taa'u dhaqee dhakama dhawa, dhakaa bal'aa wahii ilaalee bakka 12 yoo dhawu bakka 12n burqa. Tanattu irra mu'jizaa keessa jabdu dhakaa tokko yeroo hunda dhakaa san jala deemurra Rabbiin dandahaadha waan fedherraa waa argamsiisu. Harka Nabi Muhammad irraa 30,000 dhuge bishaan jabanaa yookaan ibriiq keessa harka kaa'ee irraa gadi yaa'e. Nabi Muusaan mu'jizaa nabiyyoonni hundi qaban Nabi Muhammad irra qaba jechuu dandeenya. Nabi Muusaa dhakarraa bishaan yaa'eef. Akkanaami dhakarraa bishaan burqeef. Nabi Muhammad qubbeen isaa kana jidduu jabanaa yookaan ibriiqa xiqqaa tokko keessa harka naqee qajeelatu harki seenuu hin dandeenye irraa burqee bishaan laga ta'ee horiin dhugee, haywaan dhugee, geejjibni dhugee, waraanni kumni hagamii irraa dhuge. Tuni mu'jizaa Nabi Muusaa caaltu. Warri gariin dhakaa kana yeroo hunda Nabi Haaruuntu fidee kaaya. Nabi Muusaan ammoo waa itti qara'ee dhawaa jedhan. Warra akkana jedhus ni jira. Allahu a'lam. Waan dabre martinuu garuu waan Qur'aanati qajeellee irraa dubbachuun dirqama. Haya. Waan jenneeni dhawu jenneen dhakaa kana na jalaa baddee bakka harkaa qabu. Eessa Qur'aana eessa harkaa qaba? Haya. Fanbajasat ni burqite. Minhu isnataa asharata aynaa. Minhu dhakaa sanirraa isnataa asharata 12 aynan il'ee il'ee 12 ija 12tu burqe jechuudha. Akka isaan balbala 12 itti wal hin kilaafnefi burqite. Qad alima dhugaa beekee jira kullu unaasin qad alima kullun salaa qad alima Suuraa Nuur keessatti zikrii fi tasbiihaa isaa shimbirreen martuu beeytee jirti jedha. Qad alima kullun salaatahu wa tasbiihahu. Hundinuu beekanii jiran kullu unaasin gosti hundinuu mashrabahum bakka dhugaatii irraa qaban namuu ni beekan. Wadhallalna alayhimul ghamaama duumessa isaaniif gaaddiseessinee jedha Rabbiin. Duumessa adii adii waan jedhan. Irraa oliin duumessaa ka dachii na gubbatti haga ammaa duumessaawe, duumessa gaafa san nabi Muusaa fa'aaf duumessaawe fi duumessa gaafa lola badrii malaykan keessa dhuftee gadi buutu fi duumessa Guyyaa Qiyaamaa bareedaa, mi'aawaa, qulqullaawaa, adii, urgaawaa, Guyyaa Qiyaamaa dhufee Rabbiin isa keessa gadi bu'uu jedhan dirree Mahsharitti. Takka ka worra banii Israa'eltii kanaa golgolaawee dhufe kana duumessa adii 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 qulqulluu urgaa bareedaa das nama jedhu irra bareedaa duumessaati. Fi duumessi akkasii osoo hin deebi'in gaafa lola Badrii maleeykonni gadi jigan duumessi sun dhufe ammas hin deebi'u san mararra bareedan guyyaa qiyaamaa gaafa Rabbiin dhufuu hedu gaafas dhufa. Amma isaan dheebuu himannaan Rabbiin bishaan dhakarraa isaaniif kenne. Isaan aduu himannaan waayatii keessatti duumessa isaanii gaaddiseesse. Amma nabi Muusaa eega nabiyyummaa kenname duumessi duumessaaweef. Nabi Muhammad isaa xiqqaa adeera isaa waliin deemu aduun haalan itti jabaannan duumessa yeroo bonaa keessatti Rabbiin fideefi haguma isaaf adeerri isaa deeman san qofa duumessi jala deemee galche seenaa keessa qaraatan tanattu irra mu'jizaa qaba. Wa-anzalnaa alayhimul manna wassalwaa ammas isaaniif buune, buufne, al-manna. Manni isaaniif buufne wassalwaa foon shimbirree isaaniif buufne. Shimbirree salwaa jedhamtu jira. Foon akka shimbirree jiru tokko foon babbareedaa. Guyyaa Jum'aa, Sabtii fi Alhadaa fudhatan. Guyyaa kaan guyyarraa guuratan. Mukarratti bu'aaf. Waanuma guyyaa san nyaatan bicha bu'aaf. Almanni jechuun damma jechuudha. Waanzalna alayhimul manna. Isaaniif buufne dayma. Wassalwaa foon isaanii buufne. Quwwaa akka isaan humna godhataniif jecha. Takka manni jechuun itti qananiine jechuudha. Ni'maa itti qananiine waan kennineefii waa kennineefii itti qananiine wassalwaa salwallee kennineef. Salwaan foon shilbirreeti beekama. Foon bilchaatuttillee irra dafee bilchaatu, ka garaa yoo seenellee irra dafee daakamu, Ka qaamatti illee irra dafee makame, ka ammas suuraa irra dafee si mul'isu. Jijjiirama si garsiisu. Ganamuu ni bu'aaf akkasin nyaatan. Ni bu'aaf numa nyaatan. Numa bu'aaf numa nyaatan. Ol hin kaayatinaadhaa isaaniin jedhe, ol kaayachuu eegalan, Rabbiin irraa balleesse jechu. Irraa shamse. Ammas isaan beela himannaan Rabbiin mannaa fi salwii kenneef. Guyyaa maraa ni guuratan, guyyaa sabtii bichaan guuratan, guyyaa jum'aa hin fudhatan, sabtii ibaadaa godhan, ammas deebi'anii alhada kennaman jechuudha. Akkan akkanatti nyaatan. Bishaan sunis bishaan furdaa bareedaa nyaata bakka nyaataa bu'uufii danda'u. Akka juusaati bishaanummaan sunuyyuu. Bishaan ma'dana jabaa qabu jechuudha. Daymi amma nuti qabnu kun, daymi amma nuti qulannu kun bakka 70 irraa harki 69 mannii san keessatti hafe. Mannii san keessatti hafe, takka bichaa irraa arganne nuti. Manni irraa manni daymi Rabbiin gaafa san warra sanii buuse sun harki 99 mannii keessatti hafe. Takka bichattu as nuu dabre jechuudha. Ergamaan Rabbi waan jedhu, salawaatu Rabbii wassalaamu alayhi. Alkam'atu min almanni, haangudeen, alkam'atu haangudeen mannii sanirraa hiyya. Dayma gaafa san lafa bu'e mukarratti bubbu'aaf. Wamaa'uhaa shifaa'u lil'ayni, bishaan isii cuunfanii yoo ija keessa buusan ijaaf haalan dawaadha jedha Nabi sallallahu alayhi wasallam. Ammas Nabi waan jedhe, Al-ajwatu min al-janna, timirri ajwaan jannatarraa dhufte, wa fiihaa shifaa'un min as-summi, summii qaama keessa jirtu balleessiti. Wal kam'atu min al-manni, haangudeen mannii gaafa san bu'erraahi, wa maa'uhaa shifaa'u lil-ayni, bishaan isii ijaaf akka malee dawaadha jedha. Duuba kana bayne. Ammas ergamaan Rabbii waan jedhu, salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi. Lawlaa Hawwaa, osoo Hawwarraa tahuu baattee, osoo Hawwarraa dhufuu baatte, lam takun unthaa zawjahaa, silaa dhalaan takkalleenuu jaarsan khiyaantuya. Ayaat maal jette? Dhalaan takkalleenuu silaa jaarsan khiyaantuya. Hawwa marraa dubbiin gad dhufte ree jette. Lawlaa banuu Israa'iila, osoo banii Israa'iil irraa dhufuu baatte silaa foon hin shamuuya. Hawwaani Ibliistu dubbii wahii keessa naqee hinaafsisee Aadam akka malee goote. Bakka hinaafaa sana dubartirraa hin danda'ani. Banii Israa'iil foon ol hin kaayatinaa Rabbiin jedheeni, ol kaayatan, kaayannaan irraa shame jechuudha. Osoo banii Israa'iil irraa tahuu baatte silaa foon uma hin shamne jedhe. Guyyaa san irraa foon raammoo naqatuu eegale jechuudha. Haya. Kuluu min xayyibaati maa razaqnaakum. Ni'maa nu isinii kennine kana nyaadhaa isaaniin jenne. Nyaadhaa, waan gaarii nu isinii kennine kana nyaadhaa jenneeni in baxraanan wamaa zalamuunaa. Waa nun miinellee ya Rabbiin akkas tahuun sun, walaakin kaanuu anfusahum yazlimuun. Garuu lubbuma isaanii miidhan malee. Sooreef qaruu baanneef irraa dhiibnee irra bareedee ture. Maaliif jennaan, taanii taantu wal harkisutti jira, darsiin isaan walitti dhaabbatee deemutti jira. Achumatti haa dhaabnu, achumarraa itti deebina. Allahumma anfa'naa bimaa 'allamtanaa wa 'allimnaa maa yanfa'unaa wa zidnaa 'ilman warzuqnaa fahmaa. Allahumma arhamnaa bilqur'aani. واجعله لنا نورا وهدى ورحمة، وذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد.